ቆይ ቆይ። ስለምትዋሺ ነው። ቆይ። ስለምትዋሺ። ውሸታም ሰው ይጋለጣል። ውሸታም ሰው ስለሚጋለጥ ነው። እኔ ውሸታም ሰው ማጋለጥ ስለምወድ ነው የቀደውሽ። ይሄ ነው እንጂ እንደ አንቺ በየሚዲያ የገቡ አልቀደድም። ውሸታም አይደለሁም። ከበላው ከህዝቤ ላይ ነው የበላው። ምን አገባኝ? በደንብ ውሸታም ነሽ። ውሸታም ካልሆንሽ ለምን ሄደሽ ትቀራለሽ? ዛሬ ፈጣሪ ሲያጋልጥሽ ነው። ዛሬ ፈጣሪ ሲያጋልጥሽ ነው። የረቢ ሲያጋልጥ፣ የረቢ ሲያጋልጥ፣ okay፣ የረቢ እንደማጋለጥ ነው። Ani wayii irratti qabii ba'ee mana yoo ta'e anis mana nan baradha, baradhee irraa uffee kaasama narratti wayitii qabin. ጋኒ dubbatiin አንቺ mute ያዥ። Oduu ati duutee Dubaay keessatti diriirtee birrii 2 siniin kennan warra Dubaay eta abbaatu diqaalaa baay'ee takkas gadda ulfaa birrii koo $50 hergeen galche sinaaf fixu dhumaa isin hin gargaaru ani tiguu sababa natti fiddeen dhufina maalitu nu roottoon edaa suuqidhaan banatte han bireedhaan taane eenyudhaaf taati tuni nyaattee raawwattee nyaanni tiksi keessaa lola olii waan Bireeduu intala mobaayilii buuqatti. bitee, bireeduu mobaayilii bitee, ikaabaa. Ofii kan jaaladhee bite isa dhiisa. Viizaa bitee, maarree maal nu maal hundi Oromoodha hoo gargaaru amma moo dhiiftan maal qaba bicootan dhiisaa mee. Gani jedha kana boorkoo lixii tana dhaggeeffadhu, wanna ishiin jette laata. Dhaggeeffadhu tiji. Ati dhaggeeffadhu. Daqiiqaa takka isa dhaggeeffadhu. Qoy. Wane yaa jiraatan. Wara jira. ሌላዎቹ ምን ኑሩልኝ። Obse kootu galee amma kootu giifti kee fudhadhu. Dhaggeeffadhu. Obse kootu galee. Rabbiin beesin awwaara. Obse kootu galee giifti kee fudhadhu. No, no, no. Tiijii no, tiijiin isaa jiraatti. Yimir tiijillee respect guddaa qaba. Tiijiin afaan hin malee garaa dhaamaan qabdu ko. Lubbuuti anaaf jiraadhu, illee sin jaaladha, dhugaa too naa baafte. I love you gandii too. Afaan bichaa nama arrabsiti nama baarti malee tiijiin nama qulqulluu. Dhugaa waaqa jiraata, tiijiin nama qulqulluu. Baay'ee nama qulqulluu. Ifan kan irratti dhiyaattanii sanii ol qulqulluu. Ishiin afaan bichaa sitti si abaarti. Imimmaan dura qabe, imimmaan dura qabe, lubbuu too. Beekamti malee tiijiin nama qulqulluudha. Mucayyoo garraamiidha, garaan ishee maan qabu. Dhugaan isin jaalladha jee homa badaa ishiin haasa'u. Ifan namni na biratti na bukkeetti akka waan badaa Jiran dabaree? barbaadu. Ati illee amma badaa keessaa irraa waan ta'eef bahe. Sitti dheekkamti malee tiijiin koo nama qulqulluu. Qoy. No, no, no. Yuutuubiin aan barattan. Namaan hin dagadhan yoomuma. Yuutuubiin aan barattan. መቼም። Yuutuubiin aan barattan cirraasha. wane yaa jiraatan. Qoy qoy asitti. ሌላዎቹም ይኖሩልኝ garuu yoomumaa jara gaala Kiristoos ol umurii isaanii haa taa'ee ol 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 alabi'u. Neetwoorkiin kiyyaan jiru. Qoy asitti. Ataayyi baala immoo neetwoorkii kanaan dhuma ittiin hojjechaa jira. Eenyuun maaliif na dheerare? Neetwoorkiin kiyyaan jira moo hin jiru? Asitti na fakkaate, qoy. Hin jira. Bakki. Jarri kun lamaan anaaf iddoo guddaa qaban jechuudha. Ala raasee. Biqqeen mootii moototaa. Kiristoos ol umurii isaanii haa dheeressu. Ijoollee baay'ee jaalladhu. Gurreen illee mucaa baay'ee mishaadha. Amma dhaggeeffadha. Ijoollee baay'ee wal barree Dubaay keessatti namoota baay'eedhaan wal barree jirra. Namoonni baay'een na bukkee dhaabbatanii jiranii. Garuu yoomumaa jara gaalamaan hin dagadhan. Yoomumaa መቼም wane yaa jiraatan. ሌላዎቹም ይኖሩልኝ። Obse kootu galee amma kootu giiftii Keessatti. fudhadhu. Qoy. Beekuu. Maqaa kee dhoofte ree, maqaa kee dhoofte. Qoy qoy. Ware. Maqaa kee dhoofte, dhugaa rabbii. Qoy qoy, kun amma. Isa Amma dhaggeeffadha. maasaa haa kaffaluu dubroo maaramaa jedhee. Bijaama ishii biraan ukkaawwata. Pompoliinoo. Dhugaa waaqa jiraata, baqqeen nama anaaf addaadha. Baqqeetti naansee gammee koodha. Amma dhaggeeffadha. Gammeen ilmoo koodha. Haadhoo koodha. Qomoo koodha. Jaroonni kun lama anaaf waa guddaa namoota oolanidha. Yemir dhugaa waan feetinaan jechuu dandeessan, naa arrabsus naa baarus dandeessan. Hojii Oolmaa. Ilmoo teetii achuu, ilmoo teetii. Ani giseen biree biraa bahu bijaaman anan biree biraa bahe gaafa bijaama takkittiin mana bireetii bahe. Shoof. Bijaama takkittiidha. Akkan hojii ooletti akkasumatti mana bireetii bahe. Laal. Hojii olee jetti, laal. Akkan hojii oletti. Hojii iyyuu seenne jedhi dhaggeeffadhu duraan dursi. Dhaggeeffadha uummata Oromoo, wanna isin beeku qabdan. Hojii iyyuu hin jirtu. Yoggaan dhaqu. Kiristoos rabbiin natti haa garu. Anumaa dhufe. Alaa dhufee gaabii tokko fidee akka qalladaan jiru ijoolleen hoggaa agartanii raata minaalbaata viidiyoo guyyaa sanii. Gaabii tokko uffadhee gaabii tokko hin qalladaan jiru. Dhufee jennaan bijaamaa tokko akka rarraafattee dhuftee bijaamaa tokko akkana jira na fakkaate isaa. Bijaamaa akkana tokko na fakkaate rarraafattee dhufte. Rarraafattee dhufte luka kiyya billa fiititti kufte. Maal kaa laayibiree kai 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 kai. Muutii godhi naan jette muutii dura godhi naan jette hoggaa dura alaa ol seentu muutii godhi naan jette hin godhu mun jedheen godhi naan jette eeshii kaa jedheen godheef. Kaza ol kai jedheen leeshi na lafitti jilbifatta. Leeshi na bilfattee jilbifatta. Kaza abeelin jennaan ganni hoggaa dhaqu abeeltu jira. Abeel ganni noo isa deemte jennaan ganni inni mucaa tokko wajjin hin deemte mucaa tokko fuudhee deeme naan jedhe. Kiristoosii. Eessa di bakka bootaa tokko illee deemtee dubbatu jechuun eessa deemte jedheetuma calliseetuma taa'e illee uummata kan illee hin gaafanne. Kazaa deemte naan jedhe. Kazaa dhuftu achumatti laayifumarra odoo hin jiru laayif irra iyyuu hin kaane achumaan baatee deemte ishiin. Baatee deemtee madaamii teenya kaatee baatee deemtee bijaama tokkotti ta'a bijaama lama namni kaawwatee manaa ba'a gizee ba'u gaayis. Mee natti himaa. Gizee manaa gadi baatan bijaama lama darrabattanii deemtanii. Kaatee baatee deemtee achumaan hafte. Jennaan bakka waan naa gooteef galatoomii maal taate? Mana naa qabanii, algaas naa bitanii, hojiis naa jammaran bakka rakkoo hin qabu baga rabbiin kana si taasise. Ani durallee wanna barbaade dalagadhu siin jedhe. Bakka barbaade dhaqii hojjetadhu siin jedhe. Bakka rakkoo jira laayif warra jira barbaade laayif irra iyyuu hin baane bakka jedhee dhiise. Guyyaa kanatti ara mijoo kootu kafana fudhadhu. Maaloo koo kafana fudhadhu. Maaloo koo kafana fudhadhu. Maaramii kun rabbi naa nyaatu guyyaa 5 ol dawwaleef. Guyyaa kanatti galgala dhufan. Dhufanii galgala kan hundumaa shaantaa kana asii gadi baasee fi asii shaantaan as taraayu asii gadi baasee fi asii gadi gootee hoggaan deemu namni ani beeku natti dhufe. Kan ishii fuudhe jechuudha asii. Dee isaan ደግሞ akkamitti wal beekan ነገሩ ወዴት ወዴት እየተቀየረ ነው? ናፍ hin galle ለካ አንዳንዴ ጠላት ከሩቅ አይመጣም ጉአ jira dhugaan ጋይስ ክርስቶስ ረቢና ሀያቱ አንድ ቀን መላሰብኩ diraayivarii shaantaa ishii fuudhuuf hoggaa dhufu mucaan ani beeku mucaa safara keenyaatti akkasii yaa maa mushkila biraan maaf hima sool ani nama tokko abdadhee miti suuqii kan banadhe har'as nan hojjedha borus nan hojjedha rabbi galanni haa ga'u fayyaa koo barbaada waan ta'eef deemanii ta'u dawwalee kootu shaantaa kee fudhadhu har'a nufa buchee boru nufa shaantaa miti even guyyaa 10 moo guyyaa 15 hojjette kootu birrii kee fudhadhu ganne haqa keeti na biraa qabda laa atuu na biraa qabda naan jette laa na biraa qabda kootu haqa kee irra eegitoo fudhadhu waan kee waan na barbaadde kafana keetillee koo fudhadhu jedhee har'a nufa oduma jettu akkas oduu jettu haftee har'a baatee biraanuu biraa bijaamaa tokkoon hin ba'e. Obstaalatti dhaqee gaafadhan gizee manni alaa gubate dawwalee gaafadhe obstaalatti gizee 4 dhaqe gizee 4 moo gizee 5 dhaqe obstaalatti. Riikardii amma ishiin dubbatte kun obstaala keessatti waraabe. Obstaala keessatti dhaqee gaafadheetiin maaliif viidiyoo dalagdanii birrii meeqa gaafatamte jennaan falmattuu birrii takka hin gaafatamne naan jette. Birrii takka hin gaafatamne naan jette. Sibbaarii simmuluu tokko hin gaafatamne naan jette falmattuun. Innaa bakka yoo asii baatuufi. Kazamaan jedheen nama kudaalitiin hin dhukkubne kudaalitiin dhukkube jedhee odoo siin guurratanii dasi si jedhaa jedhee mucaa kana gaafadhe. Akkasii miti biraanu bara ishii manni illee jalaa gubate akkasii manni kan jalaa gubate kan biraa dhukkuba kan jettanii isaan kan guurtan kan biraa walitti hin dhufu walitti akka dhufu dhugaa barbaaddan ganni alaa manni gubatee jira mana ijaarraaf jedha. Bachi manni kan gubate kan arabaati manni kun dhugaa gubate kan arabaati gubata meeshaa achi keessa yeroo bitamaa miti re. An fakkeenya manni kun dhugaa gubate meeshaa as keessa yeroo bitamaa miti re meeshaa as keessa yeroo malee manni kan kiyyaa miti. Kaza isaaf jedhaatu gaafadhaa ka uummataaf illee akka galuufi nullee akkasiin gargaaruufi uummatallee nullee waan uummanni nu gala jiran waan jiraniif akkasiin gargaaraniif gaafadhaa jedhe. Isaan gadi ba'anii haqimii keenya ol ta'e humna keenya ol ta'e birrii guu hospitaala keessatti ganii ciiste gulukoosii asii sakkaame asii onnoo jedhanii. Shame big shame sanirratti hin hirmaanne gaafatu garuu hin dhiisne sanirratti garuu hin hirmaanne. Sanumaa farraa biraanuu ba'ee gadi zaqazzaqe uummanni. Wajjiniin muka nyaadha warri na zaqazzaqxanis.